Dhiifama irraa ba'e, hedduun gara dalagaatiin haasofsiisanii yennaan irraa ba'e. Har'a waa tokko dubbachuu barbaada. Wanti asirra deemu waan nama jibbisiisu, keessattuu namoota gugurdaaf, warroota anarra gugurdaa taataniif ወይም ደግሞ warroota nama guddaa taatanii waan gaarii isinirraa dhageenya jennee ወይም ደግሞ waan gaarii isinirraa baranna jennuuf dhaamsi kiyya. Warra nama gugurdaa taatan, xiqqaan taphatullee irraa tola. Dubbatullee taphataara jetteetti dhiistee bira darbita. Guddaa immoo taphatni keessanillee tapha ijoollee barsiista ወይም ደግሞ tapha isinirraa tolu hin taphattan. Taphni isin taphataa jirtanii tapha baay'ee nama jibbisiisu. Saadaa block godhashi, tapha nama jibbisiisu jechuudha. Tapha baay'ee baay'ee nama jibbisiisu. Dhugaa isin jedhaan. Aan amma jechuudha. Baay'ee na jibbisiisee jira. Gara kiyyaan jechuun nama guddaarraa waan akkanaa dhaga'u, nama guddaa taatanii gabbaatanii live irratti waan hin taane ijoollee barsiisuu. Hoo isin waa'ee gandummaa gabbaatanii namoonni gugurdaan jechuudha. Live irra baatanii isin waa'ee gandummaa nama barsiistanii, ijoollee isin jalaa dhuftullee, ijoolleen tuuwwan waan gandummaa barataa deemu. Yoo isin gabbaatanii garuu waa'ee Oromoo nu barsiistan, waa'ee Oromoo, tokkummaa Oromoo nutti himtan, waa'ee Oromoo isinirraa barataa deemu. Waa'ee tokkummaa isinirraa barataa deemu. Dhimma mataa keessaniit, abbaan barbaaddan abbaa barbaaddan filaa. Abbaan barbaaddan immoo abbaa barbaaddan dhiisaa. Garuu an kan dubbachuu barbaadu waa'ee gandummaa warra nama barsiistan baatanii paartii barbaadde deeggare, sagalee hin dhageessisu. Yeroo baay'een beekan silkiin kiyya kun sagalee maal akka godhu hin dhageessisu. Mee natti himaa, mee naa barreessaa, sagaleen kiyya dhageessisa moo hin dhageessisu? Asii garuu hin beekan, haga dhumaatti godhee jira. Dhageessisu amma hoo dhageessisa? እና kanaafuu an ka dubbachuu barbaadu nama gugurdaa taatanii, gugurdaa kanallee maqaa isaanii isinii dha'uuf deemaa jira. Nama gugurda jedhee akka gugurdaatti fudhadhee hin dhagamu. Akka gugurdaatti fudhadhee maqaa isaaniillee isinii dha'uuf deema. Isin nama guddaadha. Gadi baatanii waan hin taane, dhimma paartiitiin wal loluu, wal qeequun waan jiru. Waan jirurra wal qeequun hin jira. Akka itti wal qeeqnu qabnallee, akka itti wal arrabsinu jirallee, isinii galaa jiraame, wal qeequu hin dandeenya. Garuu namoonni gugurdaan ani osoo gabba'ee waa'ee gandummaa haasa'ee narraa tolus danda'a, narraa tolus dhabuu danda'a. Isinii galaara anarraa jechuudha. Garuu isin nama gugurdaa, nama gugurdaa innaa illee nama gugurdaa, isinii galaa jiraami, nama dhalchitee ilmoo akka kiyyaa qabaachuu dandeettu. Isinii galaa jiraami, dhalchitee kan akka kiyyaa qabaachuu dandeetta. Nama guddaa, ani immoo mucattiin kan kee waan hamaa si jalaa barataa, waan badaa isinirraa barataa deemuun barbaadu. Intalti abbatti hin himtu. Abbatu intala hima malee. Isin abbaa kiyya taatanii, nama gugurdaa taatanii waan hamaa nu barsiisaa jirtan. Waan nama jibbisiisu. Paartii qeequun mirga keessan. Paartii barbaaddan qeeqaa. Paartii barbaaddan illee deeggaraa. Isa paartii isii miti amma ka jiru. Akka uummanni nama kolfu. Akka amaarri illee nama kolfitu. Yeroo tokko tokko ilaalee wallaahi laazim baay'ee na gaddisiisa. Nama guddaa. Guddaan eenyu kan dubbachuu barbaadu? Hangaasaan nama guddaa. Osoo dhalchee ilmoo akka kiyyaan qabaata, wallaahi laazim. Osoo dhalchee ilmoo akka kiyyaan qabaata. ወይም qabaachuu illee maluu danda'a. Akka tiyyaa jechuudha. Kanaafuu isarraa wanti an barataa jiru ወይም ደግሞ wanti inni gadi bahee dubbataa jiru, wanti inni gadi bahee haasa'aa jiru, paartii barbaadde deeggar, isa I don't care, dhimma mataa kan keetiiti. Gadi baatee garuu waa'ee gandummaa, gandi kun ganda akkanaati, gandi kun ka akkanaati warra jettan, gugurdoota jechuudha. Hayyoota warra isiniin jedhan, irra caalaa dammoo namoota gugurdaa bicha waa akkanaa haasa'a. Warra gugurdaa taatantu waa akkanaa haasa'aa jira. Yoo dhuguma ati Oromoo taate, paartii barbaadde deeggar jedheera ammallee. Biltsiginnaallee deeggar, deeggaruu miti, barbaadde mataa irra baadhadhu deemi. Mataa irra baadhadhu deemi. I don't care. Kana sii galaa jiraame abbaan barbaadellee paartii barbaade deeggaruu mirga isaati. Kana dhooguu hin danda'u. Kan injifateetu fudhata waan ta'eef kana ifaa waliin mul'isuudha malee wal arrabsuun, ganda namaa arrabsuun wanti waliin mul'isan hin jiru. Tagbaariidhaan ወይም ደግሞ ifaan waliin mul'isuu isinii galaa jiraan. Isa akkanaarra hoo ta'e, okay, namatti tola. Garuu ganda namaa arrabsitanii, gandi abbaan biraa sunillee ka'ee akka dubbatu nama gootanii, abbaa biraallee nama dubbachisiistanii, dhugaa isiniin jedha. Gandaaf ganda walii oofuuf deemaa jirtan malee isin paartii deeggaruuf deemaa jirtan. Abiyyiinillee taanaan isinii himaan. Abiyyiinillee taanaan akka ilma Oromoo tokkotti, akka inni Oromoo tokko ta'etti hin jaalladha. Garuu ilaalcha isaa hin jaalladhu ani. Ani akka kiyyatti, akka Fatiyaa ta'e jechuudha. Fatiyaa ta'ee yeroo dubbadhu, Fatiyaa ta'ee yeroo haasa'u, Abiyyi Ahmed akka ilma Oromoo ta'e tokkotti ወይም ደግሞ akka Oromootti nan fudhadha sani. Garuu wanti inni Oromoof hojjetaa jiru waan gaarii miti jedhee mormuu hin danda'a. Isa hin morma, isa na dhooguu hin dandeettan. Akkasuma Jawaarillee hoo badii qabaate, Jawaar badii akkanaa qaba, badii akkanaa irraa deebi'uu qaba jedhee itti himuunillee kiyya. Isinii galaa jiraami? Ana waan ta'eef kana dubbachuu hin danda'a. Garuu nama gugurdaa taatanii, keessattuu gugurdaa gugurdaa isiniin jedha, rabbii akka abbaa kiyya taatanii, isin abbaa kiyya taatanii osoo dhalchitanii na argachuu hin dandeettanii ወይም ደግሞ kan naa olillee qabaachuu hin dandeettanii, gadi baatanii waan gandummaa ijoolleetti hin himina. Waan barbaaddan paartii qeeqaa, yaadaan wal qeeqan malee arrabaan akka keessan namoonni gugurdaan gadi baatanii ganda namaa arrabsaa, ganda namaa xiqqeessaa, ganda kan kee ol kaasaa, wanta gaarii isinirraa barataa hin jiru. Waan gaarii nu barsiisaa hin jirtan. Keessattuu hangaasaa gadi dhuftee ummata gadi baatee gandaan ummata hin arrabsin. Ati nama guddaa akkasuu forofeesara taate, okay, forofeesara taate, dooftora taate, okay, ati arraba dandeetta malee beekumsa hin qabdu. Sii galaa jiraami? Sammuun kan kee beekumsa hin qabu. Osoo beekumsa qabaate, namichi kuni osoo beekumsa qabaate, osoo akkuma jedhan dooftora ta'e, yaada yaadaan morma malee gadi bahee ganda namaan arrabsu, waan hin taane, waan ijoolleen hin haasofne, anuu haasawuu wanta itti qaana'u anuu jechuudha. Ani gizee tokko tokko gabbayee waan barbaadeen dubbadha. Garuu akkasuma safuun illee jirti, ta eeggatan illee jirti, ta itti dubbatan illee jira. Gadi bahee jechuudha. Kamaal Buttii maal ka jedhan namoota gugurdaa hin beektan isin warroota waa'ee akkanaa haasa'u, ani isin himuu hin danda'u waan ta'eef. Yaada yaadaan qeeqaa, abbaan barbaadda, abbaan barbaaddan deeggaraa, ammallee isin hin dhoogwan. Abiyyiin illee ka deeggartu deeggari, I don't care. Abiyyiin deeggartaa, Abiyyiin deeggari. Garuu gadi baatanii waan gandummaa, waan ijoolleen illee haasa'utti nama jibbisiisu gadi baatee waa taarre kaa arrabsite, anillee ganda kiyya natti ulfaata. Osoo arrabsitu callisee ilaaluu hin danda'u, gadi bahee dubbachuu danda'a. Namaaf nama walii oofuu, gandaaf ganda walii oofuu, isinii galaa jiraame? Wanti akkanaa isiniin ta'u. Hoo arraba taate immoo akka itti nama ilaaltan isin beekaani bar. Gizee tokko tokko nama keenya kana illee hin taazzabaa, rabbii kiyya akka hadhe. Osoo namni nama arrabsaa jiraadhe, anadha gadi bahee osoo waan hamaa qaaqaa jiraadhe, biliyeenaan na laala marti isaatu. Garuu nama dhugaa dubbatu immoo, nama dhugaa dubbatu Muhammad badaa block si godha kan keetii fokkataa waliin haasawan. Yaada yaadaan qeeqaa. Yaada yaadaan qeeqaa. Isinii galaa jiraami? Gabbaatanii gandummaa nama hin barsiisinaa. Gabbaatanii waan hin taane nama hin barsiisinaa. Isin nama gugurdaa. Nama wanti akkanaa isinirraa eeggamuu miti. Bakka guddaa kabajan, of kabaji. Hangaa isaan bar osoo of kabaje, osoo akka nama guddaa ta'e, akka nama guddaatti deemtee, namni illee si kabaja. Amma nama guddaa miti, namni xiqqaan illee kabajaa siif hin qabu. Ufii ofiin xiqqeessin, paartii deeggare. Paartii deeggaruu deeggare. Ani hin deeggariin siin jedhaan jiru. Biltsiginnaan illee kan eega kan Oromoo ta'e, okay, akka ka Oromootitti seeraan yaada yaadaan deeggarii, yaadaan namatti hin fudhata namni. Gadi baatee warra ganda tokko, warra akkana, no, sirraan tolu, sirraan bareedu. Warroota waa akkanaa haasoftan kan warra bakka guddaa isin eegan, warra namoonni kunniin nama gugurdaa bakka guddaa jirtan, amma kan isin mara jechuun rabbii akka eenyu akka deeggaru beektanii. Warra Feesbuukii irra afaan bantanii iyyitanii ganda namaa arrabsitan isiniif himaa jira. Warra ganda namaan xuqxe hin taane, warra ganda namaa xuxxan isin irra jechuudha. Mee pirezidaanti Maammee ilaalaa. Pirezidaanti Maammeen waan guddaa godheera. Eenyu? Iskindir Naggaa. Haa, amma namni akka qaldiitti fudhataa. Pirezidaanti Maammee akka qaldiititti illee haa ka'u, akka qaldiititti illee haa deemu. Iskindir Naggaa akka inni gadi bahee mucaan kunu isa mormee jenna argitanii, mormee "Anillee baalaadaraadha, anillee baalaadaraadha" jedhee isa xiqqeessee jira. Iskindir Naggaa Maammeen diqqeessee jira. Miinaa guddaa taphatee jira. Isinii galaa jira. Filatamee filatamuu baate inni dhimma biraati, garuu xiqqeessee jira. Iskindir Naggaa shiikkessee jira. Akka namni tuffatu godhee jira. Akkasi deeman malee, yaada yaadaan morman malee, dhugaa isiniin jedha, yaada yaadaan morman malee gabbaanii yeroo ani gaafa an gabbayee ganda arrabse nan deeggarinaa dheera kana durallee himeera. Isinii galaa jiraame? An ganda namaallee tuquun barbaadu, hadhallee boruullee tuqaan. Intala Oromoo waan ta'eef, dhiigni kiyyallee Oromoo. Sillee tuqee ufuma tuqe malee abbaa biraan tuqne. Dhugaa siin jedhaan, gaafa ganda namaa arrabse, gaafa ganda namaa qeeqee, anuu xiqqaattuudha. Isinii galaa jiraan? Gisee tokko tokko aarteellee waa dubbachuun numa jirti. Kun Oromoof hin ta'u. Rabbii kekkadhe, Oromoof hin ta'u. Oromoon bakka mee hangaasaa nama guddaa kana, Kamaal Buttaa jedhu, warroota gugurdaa, keessattuu warroota Awurooppaa jiru. Taawwanta biyya biraa jirtu shokotooftuu taniin irraan kaadhu. Warra gugurda isiniin jedhan, warra nama gudda isiniin jedhan, warra barumsa gudda isinirraa arganne jedhan gabbaatanii gandi kun ganda akkanaati, kun ka akkanaati. Hangaasaa mi'aati na dhalchuu dandeetta. Rabbii kee kadhe, dhugaa siin jedhan. Ilmoo kan kee maal barsiisaa jirta? Warra ganda akkanaa, warra akkana godhu, warra akkana godhu. No! Maal na barsiisaa jirta? Maal ijoollee biraa barsiisaa jirta? Ijoollee balleessaa jirtan. Rabbii kadhe, warri amma live irra yaatan marti keessanuu. Barumsa gaarii ijoollee kennaan jirtan. Gandummaa ijoolleen barsiisinaa. Gabbaatanii woo waa haasoftan dhabdan, gandummaa nama hin barsiisinaa. Gandummaa ijoollee hin barsiisinaa. Gandummaa maal mee maaluma faayidaa qabanii? Faayidaa maal qaba? An jaaladheetiif miti biyya keessa dhaladhe kan dhaladhe. Isinii galaa jiraame? Jaaladheetii miti. Bakka itti uumame, bakka itti argame kanarraan immoo kan waliin nu qabu Oromummaadha. Oromoodhaan. Ani intala Oromooti. Har'allee boruullee ani intala Oromooti. Gandummaa dhiisaa mee ofirraa. Rabbii akka gandummaa tana mee balaaleffadhaa. Yoo Oromoo akka bilisoomtu barbaaddan, paartii barbaaddan qeequu mirga qabda. An paartii irratti ammallee nama tokkoon tuqu. Paartii barbaaddan qeeqaa. An ammallee Abiyyi Ahmediin jechuudha. Akka ilma Oromoo tokkotti nan jaalladha. Akka ilma Oromootti hojii isaa garuu hin jaalladhu. Ifa baasee nan dubbadha. Hojii inni hojjetu, ilaalcha inni uummata Oromootii qabu, ilaalcha isaa kana jibbaan. Ilaalcha Abiyyii hin jibba. Abiyyii tokkicha adda baasee jechuudha. Ilaalcha isaatii fi hojii isaa. Akka Oromoo tokkootti immoo osoo waa ta'e illee natu dura rifataafi. Akka Oromoo takkaatti jechuudha. Nan rifadhaafi osoo waa ta'e iyyuu. Garuu hojii inni uummata Oromootii hojjetu hojii gaarii miti. Akkanatti yaada yaadaan qeexxan malee gabbaatanii hayi ganda sanii, bada ilmaan ebaluu, bada ilmaan ebaluu, hayi warra sanii. A'uuzu billaahi mina sheetaan rajiim. Wallaa laaziim ka amma fa'a Feesbuukii irra jirtan nama jibbisiistan. Ana Feesbuukii na dhiisisuuf deemaa jirtan. Rabbi akka dhiisee baqa anuma qara Feesbuukii irratti onneedhaami rabbi dhiisuu gaheera. Nama jibbisiistan. Namoonni tokko tokko illee gadi bahee yeroo ganda namaa arrabsu caccabaa harka kennu kanneen irraa mee bilisa ta'a. Isinuyyuu mee hamileen ta'inaa fi fiiddanii oduu dhaga'uuf isinillee isin keessa akka wayii tattaanaaf fakkaate. Rabbii yakkadhe, namaaf nama wali oofuu, nama namaaf nama wal lole walitti araarsan malee, Oromoon aslan kan wal lole walitti deebistee wali araarsiti malee harkan dhooftu hin fiiddu. Kun immoo dulloo nama guddallee rabbiifu nama arrabsu beektanii, nama arrabsuun jaalladhu. Akkas nama guddallee amma hangaasaan kun anuu itti dubbachuun saalfataati. Rabbiin saalfadha. Isinii galaa jiraami? Yaada yaadaan qeeqan, waa hojii nama barsiisaa gabbaati. Keessattuu gadi baatanii waan dalagaa keessan dalagattanii, waan gaarii ummata qabsaa'aa jirullee paartii dalagdanii, waan qabdanirraa ummata san gargaaruu, ummata du'aaruuf dubbachuu, ummata kana nurraan ajjeesin jettanii haasa'uu. Amma Wallagga irra deemaa jiru, ajjeechaa ummata Wallaggaa nurraa haa dhaabbatu jennee mormuu kana malee ganda sanii. Badata ganda sanii, badata ganda sanii. A'uuzu billaahi mina sheexaan rajiim, wallaahi laziim isinuu tooyibadhe rabbii yakka kadhe mara keessanuu. Keessattuu uummata gugurdaa ani ijoolleellee homaa natti fakkaataan jiru, ijoollee yaadan qabdu jettaniillee itti dhiistan rabbii yakkadhe. Kan nama gugurdaatu nama saalfachiisa. Kan nama gugurdaa jechuun isin nama gugurdaa hayyuu hin beektan. Okay. Eega ani hangaa isaan jechuun waan barate natti hin fakkaatu. Hangaa isaan ammallee isin himaan hangaa isaa tokkicha qeeqummoo mirga qaba. Hangaa isaan akkanumaan dooftorummaa argate malee dandeettii inni qabu tokko kan beeku hin jira. Haasa'uu hin danda'a. Haasa'uu hin danda'a. Dubbachuu hin danda'a. Garuu dubbiin tun garam na fiddii, akkam na godhaa jirtii, eessa deemaa jiraa hin beeku. Kun immoo nama barate hin jedhu an. Isin gala, namni barate ka hagas barachuu miti jechuudha. Osoo kutama 10 takkaa baratee jiraate akkaataa itti deemuu fi akkaataa itti hin deemne illee adda baasee beeka. Kanaafuu baratee hin jiru, ana biratti nama baratee miti. Oromoo iyyuu su ta'e, Oromoo osoo hin baranne iyyuu akkaataa itti deemtuu fi gara itti gortu beekti. Isinii galaa jiraami? Osoo hin baranne uummanni Oromoo, kan barate dhiisa, kan barate immoo kanaa olii jedhee yaada. Kanaafuu mee gadi baatanii ganduma namaa hin arrabsinaa, yaada yaadaan qeeqaa. Abiyyiin illee yoo ka deeggartanii karaa seeraatiin deeggara. Jawaariin illee yoo ka deeggartanii, warra Jawaariin deeggartanii illee anumaan walittuu jechuudha, anumaa na qabatee maybe an Jawaariin nan deeggara, nan jaalladha. Hojii isaallee nan jaalladha gara kiyyaan jechuudha. Garuu hojii Jawaarii san himaa isinitti akka isin Jawaariin deeggartan yookiin immoo akka isin Jawaariin bira dhaabbattan isin godhu. Abiyyiin illee akkasuma isinii galaa jiraami. Kanaafuu gadi baatanii waan gandaa hin haasayinaa. Keessattuu hin haasayinaa. Silaa gadi baatanii isin waan gaarii nama barsiistanii, osoo ijoolleen wal fixxe asirra qabbanaa, kunillee keenya, kunillee keenya jettan jennaan, wal nyaachisuuf, wal ajjeesisuuf, namaaf nama wal ofuuf tokkoffaa taataniirtan, warri nama gugurdaa taatan keessattuu tokko tokko jechuun, tokko tokko illee miti, babbaa'attaniirta, haga nama ja'a torbaan taatanii anuu ka beeku jechuun, wallaahi ra'aazim. Kanaafuu ani tanuma isiniin jedha, kanarraan kaansi immoo dalagadha. Dalagaan isin baasa, dalagachuu wayya. Keessattuu ani shamarranii takkii shamarra takkii takkiiffaata afaan bantan osoo dalagattanii baay'ee gaariidha. Dalagaa keessattuu isin baasa. Dalagadhaa, jijjiirama, hojii tokko hojjetina, lamaa sadii hojjedhaa, afurii shan hojjedhaa. Oromoon kara wannaatittu yoo as deebine, yoo gara dalagaatitti as deebine, baay'ee baay'ee boodatti haftuudha. Uummanni Amaaraa garuu, uummanni biraa hoo laaltan, baay'ee baay'ee uummata lixa keenya hoo gara business irratti, gara dhimma dhuunfaa dalaguu irratti, gara hojii dhuunfaa dalaguu irratti baay'ee baay'ee gadaanaa jirra. Kanaafuu gara waa dalagaatti wallaalazin manammaachi gara dalagaatitti isin gorsa malee gara wal fixiissaa, gara gandummaa, auzu billaahi mina sheexaan rajiim, aslan hin qabu. Yaan warri kiyyallee waa akkanaa nan barsiisne, warri an keessaa ba'e illee, maatii an keessaa dhufe illee, gosti kiyyallee, naannoon kiyyallee gandummaan beekan hin beekan. Anas Feesbuukii irraa argee gandummaan beekan. Aslan Oromoo Oromoo beeka. Warri kiyyallee Oromoo jedhanii na guddisan malee ati asitti dhalattee as ganda kana jibbeedhanii warra na guddise hin argine. Isinii galaa jira? Maatiin keessaa ba'e illee, naannoo an keessaa ba'e illee naannoo akkasiiti. Kanaafuu osoo dalagattanii, gara businessiitiin osoo cimtanii, osoo garasiin gootummaa keessan nu mul'istanii, osoo ormi maaf na caalaa, ani maaliif orma hin caalle jettee akkasitti waan akkasii keessatti osoo deemtanii baay'ee gaariidha. Wudiddira akkasii irratti osoo deebitanii baay'ee natti tola. Kanaafuu akkuma beektutti ibsitaani naannoo kiyyatti jechuudha. Namoota dalagurraa ወይም ደግሞ warra sirri dalagaturraa ba'an gara kiyyaan jechuudha. In dalagatan, gara hojii kanatti nama ergan malee gara gandummaatti nama erguun hin taatu. Ani gara akka kiyyatti jechuudha. Akka kiyyatti osoo dalagannee, osoo of jijjiirree, osoo Oromiyaallee jijjiirree natti tola. Kanaafuu dalagaa keessan dalagadhaa. Nama afoo bahuu laalaa, ebalumaaf naa gad ta'ee, ammaaliif ebaluun hin caallee, ammaaliif nama san hin caallee jettanii osoo mormitanii baay'ee namatti tola. Sagaleen kee dhageessisu kanaa ol akkamii dubbadhan dhageessisu. Ammaaliif nama san hin caallee, caaluu qabaa, namni sun maaliif na caalee, akkana akkana ta'a. Callisaniituma yoo tokko hojjatee waanuma sun qaaqe birrima wannaarraa fudhattanii kaaniif kaaniif waliin naquu dhiisaa. Wallaala isin dhugaa isiniin jedha. Kanaafuu keessattuu osoo dalagne, osoo hojjanne, osoo waan gaarii goonee namatti tola. Kanaafuu galatoomaa isiniin jedha.